Magaalaa Finfinneetti dargaggoonni butamuun gara kaampii lolaatti geeffamaa akka jiran Masarat Miidiyaan mirkaneeffadhee jira jedhe. Kunis irra caalaan dargaggoota naannoo uummattoota kibbaarraa gara Finfinneetti dhufanii hojii humnaa hojjetanii fi dargaggoota daandii irra jiraatan ta'uu ibsamee jira. Kunis torbee darban lamaan keessatti dargaggoonni dhibbaan lakkaa'aman kan butaman yoo ta'u, gochi kun hanga magaalaa Adaamaatti kan itti fulla'ee fi magaalaa Shaashamannee keessatti torbee kana keessaa eegalee akka jiru maddeen tokko tokko nuuf himanii jiru. Dargaggoonni kunniin erga butamanii torbaaniif erga hidhamanii booda gara kaampii lolaatti geeffamaa akka jiranii fi torbee darbe keessa magaalaa Finfinnee naannoo mana waliin jireenya koo'ee koondoominiyeemii fi Addis katamaa pirojektii 16 gochuu akka raawwatamaa jiru mirkaneeffadheera jechuun Masarat Miidiyaa ibsuu. Godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee naannoo ganda duwwaa 10 isteediyeemii fuuldura mana kuusaa keessattii fi ganda duwwaa mana marii dugda duuba irraanii fi mana barumsaa beeraawii daga raawwatamaa akka jiru jiraattonni naannichaas ibsanii jiru. Namoota tokko tokko erga ukkaamsanii booda mallaqa akka gaafachaa jiranii fi namoota kafaluu hin dandeenye immoo kaampii lolaatti geessaa yoo ta'u, gochi akkanaa kun baroota darban keessa yeroo mootummaan federaalaa fi TPLF lola keessa turan keessatti dargaggoonni kutaalee Oromiyaatii fi naannolee garaagaraa keessaa butamuun fedhii isaanii malee humna waraanaa keessa akka galan taasifamaa turuun isaanii kan yaadatamudha. Gochi kun yeroo ammaa kana magaalaa Finfinnee, Adaamaa fi Shaashamannee keessatti babal'ataa akka jiru ibsuun kutaalee biyyattii garaagaraa keessattis dhaga'amaa jira jechuudhaan waazeemaa irraa obeeffanne.